Akkam jirtu barattoota baga gara Abbuu Smart YouTube chaanaliitti nagaan dhuftan isiniin jechaa barnoota guyyaa irraa keemistirii kutaa 8ffaa boqonnaa tokko ramaddii kompaawundootaa kan jedhu waliin ilaalla. Ramaddii kompaawundootaa jalatti kompaawundoonni bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Isaanis inorgaanikii fi kompaawundoota orgaanikii jennee bakka lamatti qooduu dandeenya. Fakkeenyaaf maqaa haayidrookaarboonotaa yeroo moggaasnu haayidrookaarboonota jechuun kompaawundoota haayidroojiniif kaarboonii qofa of keessaa qabaniin kompaawundoota haayidrookaarboonetootaa jennaan. Irraan deebi'aa kanneen kaarboniif haayidroojinii of keessaa qabaniin kompaawundoota haayidrookaarboonotaa jennee moggaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf kompaawundoota orgaanikii jalatti foormulaan kompaawundoota orgaanikii haayidrookaarboonettoota kanneen jennu sadiitu jiru. Haayidrookaarboonettoota kanneen jennu sadiitu jiru. Haayidrookaarboonettoota kanneen jennu sadiitu jiru. Haayidrookaarboonettoonni kun akkuma sila isiniin jechuuf yaale haayidrookaarboonettoota jechuun kanneen haayidroojiniif kaarboonii of keessaa qaban jechuudha. Haayidrookaarboononni yeroo moggaasnu inni jalqabaa alkeenii. Haayidrookaarboonettoota inni lammaffaan alkiinii. Inni lammaffaan alkiinii. Haayidrookaarboonettoota inni xumuraaf inni sadaffaan alkaayinoota. Barattoota isaan kun sadan foormulaa mataa isaanii kan qabanii fi baay'ina kaarboonii irratti hundaa'uun maatii hoomoloogasii afaan laatiinii fi afaan ingiliffaa irraa dhufaniin kan moggaafaman yeroo ta'u, maxxantuu boodaaf maxxantuu duraa irratti hundaa'uun moggaasa haayidrookaarboonettootaa kana murteessuu dandeenya. Fakkeenyaaf foormulaa gooroo alkeenotaa irraa gaafa kaanu alkeenonni foormulaan gooroon isaanii CnH2n + 2 jechuun H2 baay'isuu H2 jechuudha. Haa ilaallu. Foormulaa gooroo alkeenotaa. Foormulaan gooroo alkeenotaa baay'ina kaarboonii isaan qaban irratti hundaa'uudhaan maqaa alkeenotaa moggaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf foormulaa gooroo alkeenotaa yeroo jennu CnH2n + 2. CnH2n + 2. Akkas jechuun N'n lakkoofsa barbaade bakka yoo nu bu'uu danda'a. 1, 2, 3, 4. N'n as keessatti nu barreeffannee jirru lakkoofsa kaarboonii keenyaa bakka nu bu'a. Fakkeenyaaf N'n keenya N'n walqixa tokko yoo ta'e C1 H2 + 2. C1 kan jenneef naan keenya tokko bakka waan nu bu'ee jiruuf asittis hammattuu keessatti
lama naadhaan baay'attee waan jirtuuf lama baay'isuu naan keenya tokko, lama baay'isuu tokko eda'uu lamaa jechuudha. Kana gaafa hojjennu CH lama eda'uu lamaa afur. Alkeeniin kun inni jalqabaa kaarbeniin keenya tokkittii yoo ta'e miteenii jennee moggaasna. Moggaasa maqaa isaa keessatti gara fuulduraatti waliin ilaaluu dandeenya. Amma garuu wanti asirratti hubatamuu qabu kaarbeniin tokkittii waan ta'eef miteenii jennaan. Miteenii. Fakkeenya inni lammaffaa naan keenya alkeenota keessatti 3 yoo ta'e kaarbeniin keenya meeqa ta'a? Ni dabalamoo ni hir'ata? Haayidroojiniin keenyas meeqa ta'a? Waliin haa ilaallu. N'n walqixa 3 yoo ta'e CN H2N plus 2 C3H2 3 plus 2 C3H lama baay'isuu 3 ja'a eda'uu lama 8. Kanaaf baay'ina kaarbenii keenyaa irratti hundaa'uun moggaasa maqaa haayidrookaarboonettootaa hojjechuu dandeenya. Barattoota mee isin immoo fakkeenya kenname kanarratti hundaa'uudhaan naan 4 yoo ta'e akkaataa kun hojjetameen hojjedhaa. Deebiin isaa C4H10 caa 4 fi haayidroojinii 10 ta'uusaa mirkaneeffadhaa. Barattoota qabxii inni lammaffaan alkiinota. Alkiinonni akaakuu haayidrookaarboonettootaa keessaa tokko ta'ee akkuma alkeenotaa foormulaa gooroo mataa isaa qaba. Akkuma alkeenotaa alkiinonni foormulaa gooroo mataa isaanii qabu. Alkiinota. Foormulaan gooroo alkiinotaa foormulaan gooroo alkiinotaa CnH2n qofadha. Caa naa haayidroojinii 2 baay'isuu naa qofa. Kana jechuun akkuma alkeenota keessatti ilaalle naan keenya ni ta'a 1 2 3 4 jedhee itti fufuu danda'a. Kana keessatti fakkeenyaaf naan keenya 2 yoo ta'e CnH2n CN keenya 2 bakka buufataa deemna. 2 haayidroojiniin jira, haayidroojinii 2s jira. Bakka naa keenyaa 2 bakka buufannaa meeqa ta'a? C2H 2 baay'isuu 2 meeqa? 4 jechuudha. 2 baay'isuu 2 4. Fakkeenya tokkoffaa. Fakkeenya lammaffaa. Naan keenya 4 yoo ta'e CnH2n jennee eda'uus hir'isuus itti dabaluu hin qabnu. Kan inni dubbachaa jirru waa'ee maaliiti? Alkeenotaa qofa. Foormulaan gooroo alkeenotaa dhaabbataan CnH2n qofa waan ta'eef. Kanaaf bakka buufataa yommuu adeemnu CN 4 haayidroojiniin jirti 2
baay'isuu naa jechuun afur ni ta'a. C4H 2/4 8. Eega akkas jenne isin immoo kana shaakalaa. Gocha tokko alkeenota keessatti foormulaa gooroo alkeenotaa ni beekna. Foormulaa gooroo alkeenotaa kana keessaa fudhanneen naan keenya 5 yoo ta'e foormulaan gooroo alkeenotaa kanatti gashinee gaafa laallu haayidroojiniin meeqa ta'a, kaarbeniinis meeqa ta'a jettanii shallaguu qabdu. Deebiin isin keessan C5H10 yoo jettan sirriidha. Gosoota haayidrookaarboonettootaa keessaa inni dhumaa alkaayinoota. Alkaayinoonni akkuma alkeenotaa fi alkiinotaa foormulaa gooroo mataa isaatii qaba. Alkaayinoota foormulaa gooroo alkaayinotaa CnH2n-2 CnH2n-2 akkuma armaan olitti baranne lakkoofsi as keessa jiran naan lakkoofsa kamiinuu bakka nuu bu'uu danda'a. Alkeenotaa fi alkiinotarraa kan adda isa godhu 2n-2 lamanaa hir'isuu lamaa jedhetu jira. Akkas jechuun fakkeenyaaf naan keenya 2 yoo ta'e CnH2n-2 C nniin keenya 2 nniin keenya 2 C2H2 nniin keenya 2 -2 ni ta'a. C2H 2/2 4 hir'isuu 2 ta'a jechuudha. Akaakuu haayidrookaarboonettootaa keessaa inni dhumaa akkuma asirratti ilaalle CnH2n-2 foormulaa gooroo alkaayinotaa yommuu ta'u nniin keenya 2 yoo ta'e foormulaan haayidrookaarboonettootaa keenya keessaa alkaayiniin C2H2 ta'a jenne. Naan yoo 3 ta'e maal ta'a? Naan keenya yoo 3 ta'e maal ta'a? Nniin 3 yoo ta'e CnH2n-2 C3H2 hammattuu keessatti 3 hir'isuu 2 C3H 2/3 6 hir'isuu 2 C3H4 ta'aa jechuudha. Barattoota akaakuu haayidrookaarboonettootaa keessaa inni dhumaa alkaayinoota jenneerra. Alkaayinoonni akkamitti akka shallagaman gatii naa isaa bakka lakkoofsa naa buusaa yeroo hojjennu CnH2n-2 jenneef fakkeenya tokko jenneerra. Fakkeenya biraa isinii kennuuf naan nniin walqixa 3 yoo ta'e CnH2n-2 bakka naa keenya lakkoofsa 3 buusaa adeemna jenneerra. C3H2 3-2 C3H2 2/3 meeqa ta'a? 6 hir'isuu 2 C3H4 akaakuu haayidrookaarboonettootaa keessaa inni dhumaa foormulaa gooroo isaa irratti hundaa'uun yeroo hojjennu
kana arganna. Barattoota maqaa haayidrookaarboonettootaa yeroo moggaasnu immoo maqaa haayidrookaarboonettootaa yeroo moggaasnu barattoota mee isin immoo gocha kana hojjedhaa. Gocha lammaffaa yoo naan keenya 5 ta'e haayidroojiniin keenyaaf kaarbeniin keenya maal ta'u? Haayidroojinii keenyaaf kaarbeniin keenya C5H8 hojjedhaatii mirkaneeffadhaa. Mata dureen itti aanu maqaa haayidrookaarboonettootaa haala ittiin moggaasnuudha. Maqaa haayidrookaarboonettootaa isaan kun maqaa haayidrookaarboonettootaa yeroo moggaasnu maqaa haayidrookaarboonettootaa maal ta'u? Moggaasu. Maqaa haayidrookaarboonettootaa yeroo moggaasnu maxxantuu duraaf boodaa ilaaluudhaan moggaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf lakkoofsa atoomota kaarbenii lakkoofsota atoomota kaarbenii maxxantuu duraa kaarbeniin keenya tokko yoo ta'e kaarbeniin keenya maaliif lakkoofsa atoomawaa kaarbenii lakkoofsa atoomota kaarbenii keenyaa tokko yoo ta'e foormulaa sana keessatti maxxantuun duraa nuti ittiin moggaasnu mit jennaan. Mit jennee kan hin dhiifne maatii yookaan maatii hoomoloogasii akaakuu haayidrookaarboonettootaa sadan keessaa ilaaluudhaan isee afteetti guuttanna waan ta'eef maxxantuu duraa mit jennee dhiisna. Fakkeenyaaf yoo alkeenii ta'e miteenii jenna. Yoo alkiinii ta'e mitiinii jenna. Yoo alkaayinii ta'e mitaayinii jenna waan ta'eef. Kanaafuu lakkoofsi atoomota kaarbenii 2 yoo ta'e it jennee jalqabna. Akkuma ammaa sitti ilaalle maxxantuu duraa qofa qabanna malee inni itti aanu foormulaa inni keessa jiru irratti hundaa'u waan barreessinuuf. 3 yoo ta'e piroop jennee kaana maxxantuun duraa isaa piroop da. Inni arfaffaan but jennee kaasuu dandeenya. Inni shanaffaan pent hamma 10tti waan jiraniif inni jaaffaan hex inni torbaffaan hept 8ffaan oct 9ffaan noon 10ffaan dek. Akkaataa moggaasa maqaa haayidrookaarboonettootaa afaan oromootiin haala kanaan moggaasna. Warrooti dudduubaan dhufan foormulaa haayidrookaarboonettootaa sadan alkeenota, alkaayinotaa fi alkiinota irratti hundaa'uudhaan moggaasna. Fakkeenyaaf maatii alkeenotaa ta'ee kaarbeniin isaa 5 yoo ta'e alkeenota keessatti N'n keenya 5 yoo ta'e CnH2n plus 2 C5H 2 baay'isuunaa 10
lama baay'isuu shanii kudhan eda'uu lama ni ta'a C5H12 kun shan jechuun paint eega jennee paint isheen hafte immoo eeni waan ta'eef penteenii jenna. Penteenii maaliif alkeenota waan ta'eef eenii maxxantuu ishee kanatu finnee fuuldura kanatti itti daballa. Inni jalqabaa lakkoofsa maalii nu mul'isa? Lakkoofsa kaarbeenii keenyaa nutti agarsiisaa jechuudha. Warroonni as keessa jiran maxxantuun duraa lakkoofsa kaarbeenii keenyaa nu mul'isa. Fakkeenya lammaffaa, fakkeenya tokkoffaa keessatti alkeenotaaf hojjenneerra maxxantuu boodaasitti moggaasnee peenti kan jedhu shan bakka bu'aa shaniin hojjenneerra. Amma immoo alkeenota dhiisnee alkiinota keessatti hojjennee ilaalla. Alkiinota siin naan keenya afur yoo ta'e CnH2n CnH2n C4 lama baay'isuu afurii meeqa? 8 ta'a jechuudha. Lama baay'isuu afurii 8. Asitti sirriitti hubadhaa. Waa'ee baay'ina kaarbeenii dubbachaa jirra. Moggaasa maqaa haayidrookaarboonettootaa keessatti yeroo maxxantuu duraa fayyadamnu waa'ee lakkoofsa kaarbeenii qofaa akka yaadaa jirru sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Afur jechuun but. Kanaaf but eega jennee booda kan dubbataa jirru immoo waa'ee alkiinotaa waan ta'eef butiinii jennaan. Iiniin kun alkiinota bakka nuu buutii, butiin immoo lakkoofsa kaarbeenii afurii kana bakka nuu buutii jechuudha. Mee isin immoo fakkeenya inni itti aanu alkiinota keessatti N'n walqixa shanii yoo ta'e CnH2n C5H lama baay'isuu shanii C5H10 kaarbeeniin keenya shan jennaan immoo peent jennee jalqabna. Peent kan alkiinotaa dubbataa waan jirruuf peentinii jennee moggaasa. Barattoota yeroo kaarbeeniin shan ta'u alkiinota jalatti peentinii ta'a. Yeroo alkeenota jalatti kaarbeeniin keenya shan ta'u immoo peentinii ta'a. Alkaayinoota jalatti immoo maal akka ta'u ilaalla. Alkiinota keessatti kaarbeeniin keenya shan yoo ta'e peent maxxantuu duraa eega fayyadamnee booda maatii alkeenotaa jala waan jirruuf peentinii jenna. Kaarbeeniin shan alkeenota jalatti peentinii ta'a. Kaarbeeniin keenya shan yoo ta'e alkeenota jalatti peentenii ta'a. Alkiinota jalatti immoo peentinii ta'a. Haaluma kanaan alkaayinoota jalatti immoo maal akka ta'u ilaalla. Fakkeenya alkaayinoota keessatti N'n shan yoo ta'e CnH2n -2 C5H2 5 -2
C5H10 minus 2 C5H8 ammayyuu kaarbeniin iddoo sadanitti shan ta'uusee hubachuun barbaachisaadha. Garuu haayidrookaarboonettoota garaagaraa waan ta'aniif moggaasa maqaa isaanii jalatti maqaan isaanii garaagara ta'a. Maxxantuun isaanii garuu tokkuma. Alkaayinoota waan ta'eef peent eega jennee booda alkaayinoota jala waan jirruuf peentaayinii jennee barreessina. Ilaalaa sirriitti alkeenota jalatti inni shan yoo ta'e peentiinii jenna. Haayidroojiniin keenya peenteenii jenna. Haayidroojiniin keenya foormulaa masaatiin dabalaa deema. Alkiinota jalatti naan keenya shan yoo ta'e peentiinii ta'a. Alkaayinoota jalatti naan keenya shan yoo ta'e peentaayinii ta'a jechuudha. Barattoota walitti qabaa haga ammaatti baranne iddoo tokkotti cuunfinee gaafa ilaallu akkaataa armaan gadiitti maqaa foormulaa isaanii iddoo tokkotti walitti funaanuu ni dandeenya. Akkas jechuun barattoota walumaa galatti maqaa haayidrookaarboonettootaa yeroo moggaasu maxxantuu duraa fi lakkoofsa kaarbeniin ofirraa qabuun kan moggaasnu yommuu ta'u, tokkoon tokkoon haayidrookaarboonettootaa inni jalqabaa alkeenii, inni lammaffaa alkiinii, inni sadaffaaf inni xumuraa immoo alkaayinii akka ta'e sirriitti hubattaniittu. Amma immoo iddoo tokkotti sadan isaa alkeeniis, alkiiniis, alkaayiniis foormulaa tokkoon tokkoon isaaniitiif moggaasa maqaa isaanii walitti cuunfuudhaan haala kanaan ilaaluun ni danda'ama. Fakkeenyaaf kaarbeniin keenya tokko yoo ta'e foormulaan alkeenota keenyaa kan alkeenii C1H4 C N'n keenya tokko waan ta'eef lama baay'isuunaa eda'uu lamaa afur waan ta'eef foormulaan kun CH4 ta'a. Maqaan alkeenii kanaa maxxantuun isaa mit yeroo ta'u alkeenii jala waan jirruuf miteenii jennee moggaasna. Miteenii barattoota alkeenii jalatti siin tokko yoo ta'e haayidroojiniin keenya afur maqaan isaa miteeniidha. Alkiiniidhaaf alkaayiniin as jala waan hin jirreef maatii kana jalaa waan hin qabneef iddoo duwwaa dhiisnee dabarraa jechuudha. Inni lammaffaan kaarbeniin keenya lama yoo ta'e alkiinii jalatti C2 inniin keenya lama haayidroojiniin lama baay'isuunaa jechuun naan keenya lama waan ta'eef haayidroojinii eega keenyee booddee lama baay'isuu lamaa afur eda'uu lamaa meeqaa ja'a ta'aa jechuudha. C2H6 kanaan immoo iteenii jennaan jechuudha. Inni ittaanu foormulaa alkeenotaati. Foormulaan alkeenotaa siin keenya lama yoo ta'e H'n keenya lama baay'isuu naa jechuun lama afur ta'a jechuudha. Maqaan isaa itiinii maqaan alkiinii kanaa itiinii ta'a jechuudha. As yeroo dhumnu alkaayiniin CnH2n-2 CnH2n-2
C N keenya lama C2 H lama baay'isuu lama afur hir'isuu lama jechuudha. Maqaan isaa itaayinii ta'a jechuudha. Barattoota haaluma wal fakkaatuun kaarbonii keenyaa sadii yoo ta'e alkeenota jalatti C3H 3 times 2 6 plus 2 8 C3H8 maqaan isaa propeenii. Alkiinota jalatti kaarboniin keenya sadii yoo ta'e haayidroojiniin sadii baay'isuu lama meeqa? 6 ta'a jechuudha. Maqaan isaa immoo maal ta'a? Maqaan alkiinii kanaa piroopinii. Maxxantuun isheen kun alkiinota ta'uu mul'isti. Pro jennee isheen jalqabnu kun immoo lakkoofsa kaarbonii keenyaa mul'isti jechuudha. Kanaaf walitti piroopinii. Haaluma kanaan alkaayiniin C3 kaarboniin sadii yoo ta'e haayidroojiniin keenya sadii baay'isuu lama hir'isuu lama. Sadii baay'isuu lama meeqa? 6 hir'isuu lama 4. Maqaan isaa lakkoofsa sadii kun piroo. Eega jennee booda alkaayinoota waan ta'eef pirooppaayinii ta'a jechuudha. Barattoota as keessatti maqaan haayidrookaarboonettootaa tokko tokkoon barreeffamee jira. Akkasumas foormulaan isaanii haaluma kanaan kan itti fufu ta'a. Kaarboniin keenya 4 yoo ta'e C4H 4 baay'isuu lama 8 eda'uu lama 10. Maqaan isaa maal ta'a? Maxxantuun lakkoofsi 4 but jennee eega jalqabne eenii itti daballa. Maaliif? Alkeenota waan ta'eef. Haaluma kanaan C4H 4 times 2 8. Haaluma kanaan kaarboniin keenya 4 waan ta'eef but eega jennee booddee ni jenna. Ni maaliif? Alkiinii yookiin alkiinota jala waan jirruuf jechuudha. Haaluma kanaan C4H 4 times 2 8 minus 2 6. Kanaaf maal ta'a? But eega jennee booda butaayinii jennaa jechuudha. Kanaaf kaarboniin 5 yoo ta'e haaluma kanaan maal ta'a? C5H 5 baay'isuu lama 10 haaluma kanaan isheen kun immoo maal taati? lakkoofsa 5 waan ta'eef penteenii C5H 10 isheen kun immoo pentinii. Haaluma kanaan alkaayinoota jalatti kaarboniin keenya 5 yoo ta'e haayidroojiniin keenya meeqa taati? 8 ta'a. 5 baay'isuu lama 10 hir'isuu lama 8 ta'a jechuudha. Maqaan isaa butaayinii. Haaluma kanaan kaarboniin keenya 6 yoo ta'e 6 baay'isuu lama 12 12 2 14. Maqaan isaa hekseenii. Haaluma kanaan kaarbonii 6 baay'isuu lama 12. Maqaan isaa heksiinii. Haaluma kanaan C6H 10 maqaan isaa heksaayinii. Haaluma kanaan maqaa alkaayinotaa kana heksaayinii jennee moggaasna. Maaliif? C6H9 H20 C9f haayidroojiniin 20 maal ta'a? ni asitti C9H 18 kun immoo maal ta'a? maal ta'a? Fakkeenyaaf C10 H12 H22 maal ta'a? deekeenii. C10
H20 maal ta'a kun immoo deekiinii inni xumuraa C10H18 deekaayinii ta'aa jechuudha. Kanaaf barattoota wantoonni asitti walitti qabne kun hundi maqaa haayidrookaarboonettootaa moggaasuuf akkasuma foormulaa haayidrookaarboonettootaa karaa salphaa ta'een hubachuuf kan nu fayyadudha. Kanaafuu walumaa galatti foormulaa kompaawundoota bakka garagaraatti ni qoonne kompaawundoota orgaanikiif kompaawundoota inorgaanikii. Kompaawundoonni orgaanikii immoo maqaa haayidrookaarboonettootaan gaafa moggaasnu akaakuun haayidrookaarboonettootaa isaan sadantu jira. Isaanis alkiinotaa fi alkaayinoota. Alkeenoonni foormulaan gooroon isaanii CnH2n+2 akkasuma alkiinonni immoo CnH2n yommuu ta'u inni xumuraa CnH2n-2 ta'aa jechuudha. Kanaaf walumaa galatti barnoonni keenya kanarratti kan xumuru yommuu ta'u mata duree ittaanutti walitti kan deebinu ta'a. Asumaan barattoota Abbuu Smart YouTube subscribe nu gochuu hin dagatinaa. Kan isinitti tole immoo like nuuf godhaa. Abbuu Smart YouTube chaanaaliitiin gosa barnoota garaagaraallee ni argattu. Kanaaf yeroo kan biraa haga walitti deebinutti nagaatti.